Olii gad deema, gizee isii salaanni ga'uyyuu manattuu nyaatu quban qabu. Suni intalli takka wal ta'uu deema maqaa nama Nu rakkaa oollee. Sababa biraati malee waan salaatuu fi salaatuu dhabuu natti hin fakkaatu. Viidiyoo muramte arge, viidiyoo muramte arge hin Yaa salaattu anillee jedhe. Viidiyoo arge, viidiyoo salaatuu diddee minaamina waan akkas jedhu san hin qaraatu salaattu jedhu. Namni haguma nama boxobboxe nama boxobboxeeti nama quufee ka'een salaattu saniif dhiisee ayyirii biraa namarratti qabullee sagalee qaba, birrii qaba jedhee gaarii miti. Sheekota keenya isin jaalanna, hiriyyallee intala tanan beeynu isin beeyna, garuu kursirraa walii ka'an malee dhugarraa waliin ka'anii waan akkanallee haasaa keessatti osoo qusattanii jechuudhumaaf. Egaa dhugaan dhugaadha, maal qabrii qabna. Intala bikraan bikraan sitti dhufte, kabajaan sitti dhufte, daa'imummaan umrii 15 sitti dhufte, osoo hin ballagin, osoo soomaa fi salaannu ittiin ballagin sitti dhufte, situ karaan taane irratti hin guddifne masiin jedha namni taa'ee si ilaalu ka fageessee yaadu jechuu yaa sheeka. Kanaaf waan akkasii kun haasawaa miti. Gursummeetti miti namittiin tun taate fuute, daa'ima xiqqoo mana barumsatii fuute jedhanii kunoo akkanumatti haaluma kanaan taragagganii. Alaa kulli haali idda jira kaa isinillee yookaan yoo himtan nuti waanuma isinirraa dhageenye isinitti achi himuu hin barbaannu. Bultiin teessan eegaa miidiyaarra baate hundaafuu yoo as jala jiraattan amma akki ta'uu qabu qaayidaan akkamii haga gaafa iddaan irraa dhumuuti sheeytichi jaartii ofii haadha ilmoo isaa masruufu dhugaan amma gamaa gamana qabaa osoo hin taane masruufu sun immootu haala ekonomii isaa irratti hundaa nama tolattuyyuu harka qal'eessa hajji hajjisiisu. Wanni inni jaartii isaatiif ilmoo isaa beelessuuf hin jiru jaran dhugaa yoo dubbate. Dhuguma isinitti himaa, nama rabbiin nama jiraachifamee nama jiraachisu hin jiru. Ani mucattiin beekuu, jarri lamaan hiriyyoota kiyya hin beekallee, ani natti dhiyaatani. Ishee keessattuu hiriyyaan isaa saahiba nafseeti. Innaa wanni osoo ati jirtu, osoo humna qabdu, osoo ka ormaatti fuutaatu ilmoon jaartii isallee nama barsiifatuu danda'u. Ma miskiinni isaa gadi meeqatu ijoolleellee jaartii fi ilmoollee qaraasifataa barsiifataa jira abboo. Waan wannoo jallinuma malee. Kanaafi mucattiin daa'ima humna qaba jettanii itti roorrisina. Masruufa gahaa godhaafi haga iddaan irraa dhumu. Iddaa booda yoo wal hin barbaanne immootu wanni waraana ajanyee Adaamaa maarree ta'e maarree maarree ta'e hin jiru. Achi ilaallan loqodatti ummatuma keenya kasi komandoo kanatti fakkaata. Ummanni ummata aadaa fi safuu qabu. Manguddoo gandaattu jira. Manguddoo biyyaattu jira. Jaarsummaan mahaarii fi waan barbaachisu addaan qoodamanii ilmollee fudhate egaa isiin guddisuu hin dandeenye akkasitti nikaa irraa buusee ilmoo haa fudhatu malee asirraa wanni wal boochisaniif wanni jiru natti hin fakkaatu. Akka dhugaatti yoo dubbanne wanni Adaaman hin kaloofti, Finfinneen hin fagaatti, warri hin fagaata jedhu hin jiru. Ummanni ummata. Bar maaltu jira beektaa? Asli jidduu isaatiif isaan lamaaniittuyyuu nama dibbee tumaaru jira. Dibbee guddaa argitee ka warra moolidaa ka durii san. Isallee ka gastii galchu ka biraati, ka gastii irraa buusu ka biraati, mucayyoollee ka itti dubbatu ka biraati, ka wanni jiru ka biraati. Galatoomi. Tokkoffaa Nagalchuuf haadha Faaxee. Dr. Asli, Okay, assalaamu alaikum mucayyoo warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Mucayyooni ta ofiitiifuu dubbachuu dubbatachuu hin dandeessu. Mucayyoo baay'ee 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 Jecha miskiina gabaabaa wayii. Tokko isiniin jedhamee fachu. Ani amma dubbii tana awwalarraa amma haati Faaxellee quban qabdu, haga reefullee si jala ture quban qabdu. Nu awwalarraa haga mucayyoollee haga dhumaa wajjin jirra. Laala, dubbiin baga rabbi Dr. Aslii sii fide. Silaa seenaa wanni ta'ee laal, yoo quuxa'uullee taate, yoo firoomallee taate, saahibummaallee yoo taate, ganda tokko anaaf Sultaan jechuu. Garuu aanaa kiyya jedhee natti aana jedhee natti aara jedhee maslahaa wahiitiif, dantaa wahiitiif yoo dhugaa jallifne hin taatu. Laal obboleettii tiyya, atillee dubartiidha. 5,000 kennee 5,000 mucayyoon tun waggaa 1 fi baatii 9 si lafachuu, dubartiin tun hin dalagattu, haadhaan qabdu, maal uffattee jiraatti? Mee uffata uffata mucaa gayamoo, baambarsii gayamoo 5,000? Wallaahi yoo ka dhugaa jiraatu taate haqa ati dubartiimi, wallaahi na boochise. Maaliif callifteetumaan dhageeffatta? 5,000 si haa kennu maal jettu? Mucayyoo waa takka hin beekne, ta waggaa 15, ta mana Shan siyaa madrasaa kennu hin keessaa jenne baate baraniin. ta ammoo Duruma 5,000 kennaafi heedar Akka jennaan jechuun kumni qabdu shanii bari daa'imaa isii bitti falmuu immoo maal qabdaayu. Gootii jedhe laa ani mallaqa hagana Da'iifa haa kennu wajjin jedhee da'iifa murteessite wajjin bar. Miskiina wajjin dhaabachuu qabna malee. Ani aanumaa fi zaroomaaf isa Ani wajjin amma waa'ee yoo ila mallaqaa ganda keenya murteessine Ahmad. biyya takka Waa'ee mallaqaa ani jaala murteessine. isaati jaalli ana akka jedhe jaalli sulxaanillee ana jaala namni jaala godhatillee garuu dhugaa wajjin dhaabanna malee jaalummaa fi zarooma wajjin dhaabachuun hin taatu. Haadhan qabdu mee obboleettiiti ilaali. Ati uffata qabda hin beekta. Mee mucattiin tun fincaan ofirratti fincoosiftee mucaa tana waggaa 1 fi baatii 9 5,000 saniin daara baati moo eenyu daara isii baachisame? Mee maal nyaatti isiin? Haadha abbaan haati bira jiraattee haadha isii biraa waan nyaattu haadhaan qabdu. Takka jedhe kaasaa kama isiin sin jette, wallaahi osoo ani isa taate mucayyoo tana 100,000 amma galchaaf jechuu. Osoo isa taate mal abbo ilmoo qabna bar afachuu. Mee ilmoo tee hin beeyta, asliileen ilmoo qaba. Ilmoo akkamitti fuudhanii isumaan itti kennanii ganda wayii kaayan ee namaa jetti? Mucaatii fuudhee namatti hin kenna, haati hin kenniti jettanii akkamitti kenniti achitti? Amma amma osoo arra guyyaa irraa mucayyoon tun daara waan uffattu hin qabdu, qaama isii qullaa jira, daara hin baane, waggaa 1 fi baatii 9 haadhan qabdu, mana namaarra deemtee ilmoo san qabattee deemti. Waan feetee isiin haa taatu, kana kaasaayyuu jechuun mucayyoo tana jechuun mooraalii isiitu dhahamee ka haadha hin qabne. Osoo haadha qabaatte haadha sanitti hirkatti. Abbaan niitii biraa qaba, mana namaarra deemtee jiraatti, mana obboleettii jiraatti. Takka jedhu yoo dhugaa taate, yoo haqa taate, ani mataa kiyya kunoo osoo qamadii illee gurguradhe wallaahi hin ergaaf jedhee amma kunoo amma ankawantii na erge jedhaan ture ganamarraa jechuudha. Nama gargaaramuu qabu nama waan feetee isiin haa taatu, wallaahi waa takka hin taane mucayyoon. Fakkeenyaaf mucayyoo waggaa 15ti. Inshaarmuun diqaalaan dandeenye mana madrasaa keessaa dhaqanii bakka quraanaatiin nikaa itti godhanii sheekotiin dhaqxee fuute. Abboo akkasitti dhugaa jirtu amma kijiman taane osoo ana taate, Ahmadiin taate, inshaallah 20 haa heerumtu. Ilmootiyya qabdiimi, haadha ilmootiyyaatimi, dubbiin dubbii tana araarsitu. Amma hoo daaran bahi waan nyaattu hin qabdu, mucaan baambarsii ofirraa hin qabdu, shiita ciccitaa obboleeyyan kenniteef irra jiraatti. Haqa namaa tokko waggaa 1 baatii 9 kanamaa dubbachuun dirqama ta'e. Yoo gadhiisanillee mucayyoo tana maharii qabdi abboo, maharii isiituun kenne, maharii uffata ofiituu bakka saniyyuu fudhattee hin qabdu. Kanallee dubbachuun haqa taati. Ani isarratti dubbataan jiru nama biraatiyyuun kennaa dubartii 50 dhugaadhaan gargaara yookaan ummanni haa gargaaru, asliin fa'allee haa gargaaru. Mucayyoo waa nyaattee bultuu hin qabne, uffata ofirraa hin qabne, haadha qabaattee haati sun silaa waan feete haa taatuun sattaramti. Wanni isii miidhe takkaffaa dandeettee dubbattee hin qabdu, humna hin qabdu, yatiima yatiima. Abboo rabbi sodaadhati akkasitti haqa dubbanna. Ani amma saahibummaa tiyya dhabee dhugaa tana dubbachuu naa wayya. Natti aara hin beeka'e, dhugaa wajjin dhaabadha malee rabbiin guyyaa qiyaamaa nan dhiisu. Wanni saahibummaa fi jaallaa fi aanuma wajjin dhaabachuun gaarii miti. Dhugaa jirtu dubbadhaa gara. Share godhaa fidaa eega jaalaa taatan bakka rakkoon qabu. Yoo inni ilmoo kiyya guddifachuun barbaadu jedhee nu haa dhiisu, nu hin guddifanna. Ilmoo anuu hin guddifadha, warri kennaa waan ergatu dhabe. Rakkoon qabu, ilmoo anuun guddisa. Ee wallahi. Share eega jaalaa itti taatan share godhaa amma. Ciqiciqillee hin barbaachisu, jaarsummaa maseeraan laallafi. Akka warra eega isaan miidiyaa irra baasan dura saalfannee callifne, akkaataan isaan deemaa jiran gaarii miti. Abaadar yoo as jala jiraatan ol deebi'a. Hiriyyaa keessan fida. Dubbiin kafitanyaa biiroo ga'e. Laal obboleeyyan tiyya. Dubbiin kafitanyaa biiroo ga'e, ol deebi'a koota. Haasawa isiitti hin baay'isu. Haasawa hin baay'isu. Rabbi Qur'aana keessatti akkitti isin yaadachiisa. Haa antum haa'ulaa tujaadiluuna al-yawma fil hayaati dunyaa. Isin ar'a ilma namaarraa abukaaddoo taatanii, afaan collee taatanii, afaan dandeettiin qabdanii namarraa hin mormitan jedhe. Guyyaa qiyaamaan ammoo namni Rabbi dura Abaasarra jala dhaabatee kanoo jiraatan mormu nama hin jiru. takka takka ol darbaame. Collummaadhaan, qaruutumaan, nama afaan nama ukkaamsuudhaan, dhugaa ukkaamsuudhaan, humaan beeytu baadiyaa isiin dandeetteen dubbattu afa collummaadhaan bira utaaluu hin danda'an, rabbiin bira ammoo taruu hin danda'an. Yoo wallaahi rabbi jecha dubbadhe hin beeka akka waa hedduu sultaan akka waa heddullee naa ta'e, waa hedduu bu'aa guddaan akka narraa dhaabatullee hin beeka. Nama mallaqa illee na gargaaru, nu wajjin dhaabatu, jaala kiyya, fira kiyya, nama ganda tokkooti, ganda keenna, waa hedduun akka miidhamuun beeka. Garuu miidhaan guyyaa qiyaamaa sultaaniin guyyaa qiyaamaa irraa hin baasu jechuudha. Yoo har'a jallise mucayyoon tun kun arsii lixaati. Inni ganda keenna. Hin beeknu kun zuwaayyuu gara zuwaay kana isiin takka jedhe. Garuu aanumaa fi ollooman yoo ka har'a dhaabadhu taate rabbiin dura maal jedhee dhaabadha? Hin ta'u, haqa tiima. Yoo xiqqaate xiqqaate 200,000 amma galchuufi qaba. Haasaa. Mee calli jabba malli kee kabajaan qabu maa gad nu buusan abbo. Loon ilu shaabar niitoorkiidha malee namni si darbu hin jiru wallaahi billaa hin ta'e akkamitti maal jechuu Na ajaa'iba na ajaa'iba neetworkiin kiyya 5G bira taree 7G ta'ee akkamitti hin agarrame garuu itti fufa. Wallaahi niitoorkiidha. Amma jarri salaateen geessin heree arafaate. Oy jala kana salaataa raab malee koomentii keessa salaataa raab malee salaata. Abaa.